Obboleettii xiyyaa fi si bakka tanatti walitti isin dhiisee deemuu hin danda'u, niin dalaganiin tun. Isiidha afaan hin beektu, bakka dalagaatiin isii geessee takka. Waan godha ani malee nama biroo hin qabdu waan taateef ati bahi. Bayi. Eh. Eessa arga bayi? Hibaata gaa. Laa bayi eessa arga jedhee. Saahiboota kee bira feetu. Egaa. Booda si babboo ta'e. Eh? Booda Meeshii fi achi ol baateeti boo'u ta'e isa booda. Anamma kan dhageeffadhu karaan salphaan isa osoo hin taane yaaqee obboleen tanteellee yoo ganaa biyyaa ba'aa jiraatte itti bakka hin baane. Ganaalee baatee as jirti si jechuun jira isaatiin kun maali? Magaalaa kana keessa moo? Egaa as jirti. Karaa jiraattu amma obboleen tantee irra maal godhane? Obboleen tantee yoo Ati alaasis dhala dhiiftamii? Obboleettii ta'e gisee jettu ani obboleettii akka obboleettii ta'etti irraa dhaabbattan hin beeku akkasii beektan. Obboleen tantee yoo isii as dhufte duuba anamma isii as jirtuu fi magaalaa kana keessa ba'amu. Bahee deem saahiboota kee biratti. Silaa nama yaayu taate khalaas aadi muu mushkilaa mana tokkichaa kana qabna. An saahiboota kiyya biraan ta'a. Isiin hanga yaani afaan bartee wanna taatu haa teessuu jetta silaa nama taate. Sah wala la? Takka ammoo qurfaa tokkotti ida'annaa. Waan ammaan tana namni itti obboleettiin ta'e dhufteef qurfaa tokkotti ida'annee isiilleen qurfaa san biraa hatii sii keessa teessii. Kireessire maal tana jedhe? Kireessire jetta. Sa jettaa sanumaa baaltii gootee. Obboleettii anti dhufaa nama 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 dura jedhe. Hii saniifuu. Kanaafuu kireessiif. Yaani obboleessa kee yoo ta'e yoo takka. Obboleessa kee yoo ta'e takka obboleettii yoo ta'e akkanuma godhatta. Ani obboleessa hin qabu. Waalaikum salaam. Maal ta'e? Maal dalagu jira? Taa'eetumaan qisaa garuu jira. Qissaan kennuutu. Isaa qissaan dhumata gaafa qissaan kee dhumate dhumata kiyyaas. Gaafa qissaan kee dhumate kiyyaas dhumata. Bakka bu'uun qissaan tun qabu. Oh. Maali dadhabdee? Yaaqii beelanu jira mi'a guyyaa tokkotti illee mi'a nu gammachiisa kan nyaata seeraan mana wannaa guriiti. Buskuutni ati ammaan tana afaanitti darbitee fitta kunoo. Nyaataa Maa buskuuta abbaa takkitti nyaata buskuut. Maalirra? Wanna achirraas maali? Maara? Meena meelaal? Maa kaas argattee kun maal? Nu bitee Ramadaanaaf hin bite namicha nama waan ta'e. Sah wala la? Hai hai qaanfattu isaa xiqqeeshollee. Maal qaba? Hin qaanfattu ati ammaan tana buskuuta nyaachuu kana. Kai deebisi. Qoy kaarraa nyaadhaa. Maarraa nyaattas deebisi haa. Qoy irraa nyaadhaa. Maarraa nyaatta. Yaaqii taa'ee beeleera. Maarraa nyaatta as kanne as kanne sinnaa bitee kana alqa hajii hin fideen. Tamam bee. Ramadaanaaf hin gisee namni na dhufe hakkannaaf jeeti seennaaf hin biteen. As kanne. Hin fuutuu Tamaan qoy kaarraa bira. namicha bineensa laa. Yaaqii beelana jira. Dantaa ta'e Tamaan na ala oli siin jee. Haa? Tamaan kan nyaata naa godhe. Nyaata maali? Maan godhatiin baddala fidde gandarra gaddeema. Haa? Maan nyaatin? Maa godhattee nyaatin? La anaa beele keessumaa yeroo Ramadaan si dhufutu. Aham minnak. Obboleettii xiyyaanna dhufuu deema. Maal akkan? Obboleettiin maali? Obboleettiin xiyyaas jirtiin kufa qaba. Ammaan tana deemee fidu deemaa wayi. Obboleettiin deemtu ana si yaala jechuudha. Egaa. Ati beektu akka obboleettiin tiyya naa caaltu si. Eega. Obboleettii dandeettu ani si caala. Ee. Harka dhibba meeqa? Eega. Amma nuti kan nyaannu na. Wanni takka wanni nyaataa hin jirtu taaka jee. Wayi sitti himuu fadhaa. Wayi siin mari'adha jeetiif. Eeji. Neela hiijii haa namicha na uu. Jaarsi nama hin dhageenye maal kun? Obboleettiitii yaa dhufu jira jee. Ammaan tana laal Maal mana godhu taarbaa jirti. Maal godhu obboleettiin tante? Hmm? Maal godhu? Egaa obboleettii sii bira dhufti gaa magaalaa tana jirti. Khalaas. Maal godhani? Hmm? Kana nu ajjeesuu dhiisaa maal akka waan godhatan? Akka maali maali garaa naa qabda? Ammaan tana. Mee dubartii ta'e dubartii ma mush yeroo dhiirri jaarsi si bira jiru miila walirra geettee wannaa kana ofitti akkana godhuu dhiifteeti ol kaatee hambeeleera sin jedha nyaata wana goote maal taata? Hin duutaa? Ati amma ta nyaataa ta'e alaa jammi godheetiti. Laal wayii si gaafachuu dhufa. Amma obboleettiin tiyya ni dhufti. Sila nama. Dhageeffadhu na. Sila nama. Obboleettiin tiyya dhufti. Sila nama waan nyaataa buskuuta. Natti hin dubbati waa'ee nyaataa gize shaararra deddeemtu maal naa godhu jirtati sa? Ambara buskuuta lama jiru. Daddeetti kaasin na dhageeffadhu wayii sitti hima namicha mataa daafkaa. Dhageeffadhu na. Obboleettiin tiyya ni dhufti takka jii. Obboleettiin tiyya gizee dhufti. Maal godhana yoo dhufte obboleettiin tante? Afaan bantaa sanumaatti afaan nabbantaa numaa. Waan naa godhin siin jee masruufa naa kan jirta isaatii kun gizee afaan nabbantu. Na dalagu jirta. Obboleettiin ana koo jedhee. Dhageeffadhu obboleettiin tiyya dhufuu jirti. Ana adda waliin. Saniifuu asii harkuu barbaadu ayyee. Ana adda waliin. Asii harkuu barbaadu. Siftaa akkanii. Asii harkuu barbaadu. Obboleettii tiyyaa fi si bakka tanatti walitti isin dhiisee deemuu hin danda'u. Niin dalaganiin tun. Isiidha afaan hin beektu bakka dalagaatiin isii geessee takka. Waan godha ani malee nama biroo hin qabdu waan taateef ati bahi. Bayi. Eessa arga bayi? Hibaata gaa. Laa bayi eessa arga jedhee. Saahiboota kee bira feetu. Egaa. Booda si booda. Booda Meeshii fi achi ol baateeti boo'u teessa booda. Ana amma dhageeffadhu karaan salphaan osoo hin taane yaa kee obboleen tante yoo ganaa biyyaa ba'aa jiraatte itti bakka hin baane. Ganaalee baatees jirtiin si jechuun jira isaatiin kun maali? Magaalaa kana keessa. Egaa as jirti. Karaa jiraattu obboleen tante irra maal godhane obboleen tante yoo. Ati alaasis dhala dhiiftamii obboleettii ta'e gisee jettu ani obboleettii akka obboleettii ta'etti irraa dhaabbattan hin beeku akkasii beektan. Obboleen tante yoo isii as dhufte duuba nama isii as jirtuu fi magaalaa kana keessa ba'amu. Bahee deem saahiboota kee biratti. Silaa nama yaayu taate khalaas aadi muu mushkila mana tokkichaa kana qabna. An saahiboota kiyya biraan ta'a. Isiin hanga yaani afaan bartee wanna taatu haa teessuu jetta silaa nama taate. Sax wala la? Takka ammoo qorfaa tokkotti ida'annaa. Waan ammaan tana namni itti obboleettiin ta'e dhufte qorfaa tokkotti ida'annee isiilleen qorfaa san biraa hati sii keessa teessii. Kireessire maal tana jedhe. Kireessire jetta. Sa jettaa sanumaa baasii gootee. Obboleettii anti dhufaa nama dura galchire. Hii saniifuu. Kanaafuu kireessee. Yaani obboleessa kee yoo ta'e yoo takka. Obboleessa kee yoo ta'e takka obboleettii yoo ta'e akkanuma godhatta. Ana obboleessa hin qabu. Eenyu qabda? Maal qabdaa? Obboleessa qabu sin jedhan kana maal isa? Hin qabu obboleessa. Obboleessa hin qabu sin jedhan. Obboleessa hoo hin qabaanne dantaateetiif hin qabaanne barsan. Ana obboleeyyan hin qabaa. Saniifuu akka keessitti dantaa dhabuu hin danda'u. Tamaa? Innaa lillaahi wa Innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun jechaan oliin namichaan akka nama rabbi beekuu tokko hin godhatin. Dhageeffadhu. Silaa rabbi beektee shari'aa beekte akkana godhattaa miti. Dhageeffadhu asii manam. Obboleettiin yoo biyyaa dhufte. Qo'ee mootummaa addunyaattu. Ee mootummaadha naaf. Ee mootummaadha obboleessi yaban. Obboleettii tiyya haa. Amma isiin dhufaa jirti. Gabbayi karaa cufee jira argamu. Laa karaa cufee miti. Gara deemnarraa. Dhageeffadhu karaa cufee akka namni isii tana agarra. Maali afaan dhedheerachuu rakkatti? Inni fixa dhalaa bu'a. Amma bar dubbii simatee galee waan kana isaa. Obboleettii tiyya biyyaa dhufaa jiraati. Mana kana maarree ta'iti. Mana kana akkas ta'e jettu. Obboleettiin dandeetuni sabee. Nadaafaa gootee silaa mana tottolchitee axxartee mukitas mamassaatee duraanuu gidaaraas mamassaatee khalaas akkuma mana naddaftee onna goote kanatti obboleettiin ta'e dhufu jirteettee nyaataas waa hundaas itti yaaduu qabda hangaa itti deemtee fidduu waa dheesetiin isin eega jechuu qabda sila akkana akka kaya kana godhattu. Ati barsanuu hin jenne manaa beelaa jetteera. Ba'ee san booda ba'i. Obboleettii akkatti dhiyaattu hin fadhu. Salaamtaa ofii gaafattu hin fadhu. La dhageeffadhu. Mush waan birootiin. Dhageeffadhu waa siima. Obboleettiin danda'ee dhufte ani kun bineessamu. Laa! Dhageeffadhu. Dhageeffadhu. Obboleettiin danda'ee dhufte. Aniifat algaarra bulla. Isii as majlisarra bulla. Leesh as bulti. Dhageeffadhu siima. Dhageeffadhu. Majlisarra bultiiti. Ati ganama kaatee dalagaa deemta. Anis ganama keessa wajji ba'a isiin mana keessa ooltiiti. Leesh na hojii baata? Dalagaa qabdaati? Ammoo. Yaani isiirra na shakkaartaa bari. Ayyee. Na shakkaartaa bari isiirra. Ee si shakkaa jira. Kalaas kanaafuu simooliin gabbaas simooliin gabbeeti ala wal Hoo deemte maalitti hin beeku? Yaa kee ana obboleettiin akkam jettu gosa. Ati moo? Ati? Saree alaan hoo amana sin amanu bar. Si galee saree alaa hoo hin amana sin amanu. La isi mana irraa eegi malee ana seera. Leeshin isii sin eega obboleettiin tee nama kabajaa qabdu nama akka keetiiti. Haa? Nama akka keetii seetee bara ati addunyaa tana dhaladhee hangana gee wasaka keetiin moonoo gara addunyaa tana. Yaa kee dhagaa hodhaa siima obboleettiin tee osoo dhuftee anaaf isinuu algaa takka irra bullee. Hayyee. Ani yaa ani waan biraatti yaadu. Ati yaaddu. Obboleettii san jechuun akka obboleettii yaatan. Ana akka ofii yaadu. Dhageeffadhu akka ofii yaadu jechuudha. Yoo ati garuu waan biraa karaa biraa na jijjiirte wanni beeku hin jiru. Garuu ana obboleettiin ta'e osoo atillee anaaf isii mana takka keessa dhiiftee biyya biraa waggaa tokko turtee deebite. Waan biraa waa'ee. Booda akka goote gootee anaa miti jechuu deemta. Maal haa godhe qorasa? Maalitti hin beeku? Ajaa'ibuma qabdaa. Ajaa'iba maali dhugaan baananii? Yaa kee obboleettiin ta'e irra maal barbaada isaan? Wanni hin barbaadu maal? Wanni ati barbaadu? Si beeka gawaan isiirraa barbaadu. Kala obboleettiin ta'e narra dheessuu feetaanii biree qabadhu bakka dalagaa galee. Laa. Ati bayi. An garri ba'u hin jiru. Leeshin baal. Eessa bakka garri ba'u? Dirqamaa si baasa. Tamam akkasii miree mana na kireessire. Leeshin si kireessa. Eessa godhare? Kireeffadhu ree. Eessa godhare? Saahiboota kan bira. Saahiboota ni qabdaami. Yoo amma warra deemu ree? Ee deemu. Ee. Amma warra deemu? Ee. Booda natti naartu. Hinaaf. Ammoo dhalaalee bira hin dhadheetu. Keessaafuu namitti ija burdii san gartee san bira hin dhadheetu. Si galee? Dhalaa bira hin dhadheetu. Yookaan allaa mureetumaan dhugumaan si garsiisa. La dhageeffadhu kaatan wanna jiraartu bara. Ufuma mana beenaan jette. Manaan hin bahi siin jee saahiboota kee bira dhaqee siin jee ammaan tana hoo bahi siin jennaan deemtee dhalaa bira naa dhaqu deemtaati. Haa? Mana erga banne jette. Laa akkasi. Takka arraan tana janaazaatiitiin mana kanaa si baasu ta'a namichan. Akkasi. Yaa kee atiin ofii mana jaarta. Mana si ari'oo mana si ari'oo mana si ari'oo deemtee dhalaa bira sokkitaa. Ana ma dhalaa bira. Dhiira hin adde. Dhalaa bira sokka siin jedhe. Akkasumas deemte ammaan tana afaan keetiin jechuun jirtaan. An biyya kana keessa dhugaa feetaami. Dhiiraa waliin ta'u. Dhalaan malee. Yaani dhiiraa waliin ta'u dhiirri yaani dhiiraa wal lola yaani yoo. Maal maqaasaa maal saahibni kee hoo Abdallaan hoo dhiira moo dhalaa dhannee hoo. La isaanii ma isa bira bilbila isa bira. Hayyi saahibboonni kee haa maarree fi hojjetan taphatan san abdi kee duraa saahiba kee ture sanoo. Haa? Yaani kunneen hundi dhalaadha. Isa dhugattuu isaanuu dhaluma akka La la osoo hin taane an amma akkas hin jenneera. Isaan amma yoo achi deeme mana qabda jaartii qabda sababa kan kee jaartiin ta'e tantee dhuftee mashaakala akka nuti hin goone. Mashaakala godhu haati dhalaa achi fidachuu baatte taakka jii. Haati deemte dhalaa yeela deemu baatte. Mashaakilaan si godhu hin jiru. Tamaam mashaakilli si godhu hin jiru. Saniif ammaan tana kabajaadhaan hayi barreeffamni irraa bahe. Kum! Guyyaa meeqa booda ba'a? Yaani taqriban leesh guyyaa gisee isin afaan barattee deemte. Yaani guyyaa hagana deebinaan jee guyyaa hagana booda deebinaan jee. Yalla tamaam hangaan takka isii kireessee waa hunda zabbaxee fi dalagaa isii naqee waa hunda godhutti hin deebitu gaafa san deebita gisee waa hunda fixe. Ayyee. Tamam. Barsiifta walla dhalaa bira si ergee ergee tanaanis si nyaadha tamaam. Ofii manaa beenaan jettee. Laa dhalaa bira si erguun barbaadu. Ofii manaa beenaan jettee bakka barbaade yoo naqe. La bakka barbaade. Akkuma gartanii egaa hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa gizeen annumaatu asii deemte je'een jechuudha hedduu takka gammade maali jecha sahnatti hin mul'ifne malee hedduu takka gammadanii beeka jaarsa kiyya waan taateef innoo gizee asii deeme sanuu qaalii kiyyaan deemee dhalaa fadhe biraa deddeemee tafadhe linnoo maali jecha siisitu na gabbaasee jechuu jira jechuudha ammarraa'u akkas jechuu jira jechuudha ammaan tana gizeedhaan deemee gizee gammachuusaa inni gizeen kaameraa cufe booda jechuudha. Gizeen akkana bara akkana dhugaan sehini kaameraa dhokoifadheetiin birbiraankii si godhee jeen jechuudha. Sani hedduu takka fiiggadde akkamitti akkana narra daleedaa maal argachuudha hoo waan kana narra daleedee leesh wanni akkanaa biraankiin akkanaa ni jirti dur jirti yaani obboleettii irraa nama eeganii maarreedhaa jee. Aaree kutee jechuudha yeroo deemayee qilleensa jijjiirii as deebi'in jeen jechuudha. Tamam jee akkasi fiigaa kutee jechuudha. Liinno akka inni gaddees irra mul'ate liinno maal jecha duraan hayyee tamam jecha fiigaa kutee gizeen deebi'ee yaani hulaa afaanitti itti ba'ee bar biraan si godhu jira dhugaa miti gizeen hin jeen ijarraa mul'ata jechuudha. Hangaataa inni aaree waan inni amboo na laalu deemtu maal na laalu deemti jechuunsaa kun yaani ijarraa mul'ata osoo inni afaan hin dubbatin saha inni afaan hin dubbanne. Akkasiiti inni hedduu gaddee jechuudha. Bas ammoo an dhugumaan sila obboleessitti rabbitti hin godhini jechuudha. Sila ha dhuftu taate inni akka hin dhiifne ni beeka. Yaani linnoo malee jecha kan dhalaa ala xurgisuma arkee ara arkee hin jiru. Nama kanan beeku waan akkamii inni kun fayya qaba moo dhukkuba qabaa hin jiru laallatu jechuudha. Famaa baalak yaani. Isiin obboleettii mana kana keessa hojii jiran jechuudha. Dhalaa fi dhiira jidduu shayxaanaa jira waan taateef saniifuu irratti amanee obboleettii rabbi biyyaa'uu narraan baasin jechuudha. Inni nuu dhiisee hin taa'u jira. Akkasiitii hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyagaa qophiin irraa tana fakkaatti galatoomaadha. Ilaa dhuma qophii teenyaan nu faana turuu keessanii fi ma'asalaama hanga viidiyoo birootti walitti deebinutti.